kompiitarri keessanii wayita itti fayyadamtanittis ta'e wayita itti fayyadamuuf power on gochuun bantanitti slow ta'e yeroo dheeraaf duubatti harkifachuun akkasumas freeze godhee yoo isin rakkise furmaatawwan gurguddoo isin gargaaran 5 kanneen viidiyoo kana keessatti ibsamanii jijjiirtanii fayyadamuun rakkoo kana irraa baraaramuu dandeessu. Tokkoffaa disable startup apps. Wayita kompiitara keessan bantanitti appiin yookaanis soofteeriiwwan ajaja keessaniin alatti awutomaatikaalii ofiin banamuun baakgiraawundii irratti raan gochaa kompiitara keessan irraa riisoorsii kanneen akka raamii fi CPU haala isaaniif hin malleen fayyadamuun kompiitara keessan bizii godhu. Kanaaf appii yookaanis soofteerii akkasii kana disable gochuun akka jarri riisoorsii kanneen eeyyama keessaniin alatti hin fayyadamne dhorkuutu isinirra jiraata. Kana gochuufis kompiitara keessan irraa jalqaba task manaajarii ni bantu. Shortikatii control plus shift plus ESC fayyadamuun banuu si dandeessu. Task manaajarii wayita haala kanaan isiniif baneeti jedhu taabii startup jedhu irraa deemuun soofteerii fedhii keessaniin alaa ofiin baakgiraawundii irraan banaman filachuun raayit kilik irratti gootanii disable gootu. Kanaafis staatasii isaanii ni ilaaltu. Soofteeriin staatasii isaanii enable ta'ee jiru kuni baakgiraawundii raan gochuun kompiitara waliin banama waan ta'eef raayit kilikii irratti haala kanaan gochuun yoo hin barbaanne disable ni gootu jechuudha. Lammaffaa clean temporary files. Faayiloonni nu hin fayyadne temporary yeroodhaaf kompiitara keenya irratti kuufamuun kompiitara bizii godhu. Haa ta'u malee faayiloonni kunniin yoo badanis miidhaa geessisan waan hin qabneef dileet goone akka kompiitarri keenya haala gaariin dalagu gochuu dandeenya. Kanaafis shortikatii Windows plus R fayyadamuun run command ni banna. Booksii nuuf dhufu kana irratti haala kanaan barreessuun okay wayita jennuutti temporary files kompiitara keenya irratti kuufamanii jiran nuuf baasa. So control plus A fayyadamuudhaan hunda isaa select ergii goonee booda shift plus delete fayyadamnee bakka tokkotti permanently balleessuun akka kompiitarri keenya haala gaariin dalaguuf isa gargaaru free space dabalataa argachuu fi dandeenya. Sadaffaa uninstall unused programs. Mala kanaan ammoo soofteerii kanneen kompiitara keenya irra jiran keessaa kanneen nuti tasuma itti hin fayyadamne jiraannaan uninstall gochuun balleessuudha. Kanaafis bakka sarchii kana irraa deemuudhaan control panel jettanii sarchi gootu. Then open. Wayita gara computer settings kanatti isin fidu programs kan jedhu kana jalatti uninstall a program kan jedhu irratti kilik gootanii bakka kana soofteerii itti fayyadamaa hin jirre filattanii irratti double click gochuun uninstall gootanii totally haquutii dandeessu jechuudha. Afuraffaa keep system and drivers updated. Fayyadamaa Windows operating system yoo taatanii yeroo hundumaa wayita Windows systemiin update akka gootaniif isin gaafatu yeroon daftanii update sana install gochuutu isinirra jiraata. Sababiin isaas updatein yeroo garaagaraa irratti nuuf ergamanii hanqinaa fi rakkoo sistema Windows duraanii keessa jiru fooyyessuun performansiin kompiitaraa akka dabalu godhu. Shanaffaa upgrade your RAM. Furmaatawwan ibsaman kanneen hunda yaaltanii garuu ammallee kompiitarri keessan bizii yookaanis slow ta'uun duubatti harkifachuu isaa yoo dhiisuu dide furmaata shanaffaa kana fayyadamuun raamii dabalataa bittanii kompiitara keessaniif kennuu qabdu. Kana wayita gootanittis kompiitarri keessan miimoorii dabalataa argatee waan jiruuf bilisaan wantoota garaagaraa isiniif raawwachuutii danda'a. Egaa furmaata eeraman kanneen shanan keessaa kam akka isiniif dalage koomentii jalatti naaf barreessaa.